Paragraafii gidduutti laayinii fi ispeesii sirreessuudhaa fi mallattoo kana irra akkas tolchaati gidduu deematu intar akkasitti fayyadamtan taanaan inni kun dogoggoraadha jechuudha. Haala kanaan fayyadamu intar haala kanaan deemuun immoo dogoggora guddaadha jechuudha. Paragraafii fi laayinii ispeesii gidduu paragraafii jiru sirreessuu fi awutomaatikaalii haala salphaatiin sirreessuun ni danda'ama jechuudha. Bifa kamiin sirreessuun ni danda'ama? Fakkeenyaaf as dhufnee riibanii keenya irratti bakka paragraafii inda ispeesiin jedhu jira. As dhufneeti haala salphaatiin jalqaba sirreessuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf ispeesiin paragraafii keenya justify erga goonee booda justify jechuun paragraafiin laayiniin isaa jalqaba center dirra ta'uu qaba yookaan immoo sirraa'ee barraa'uu qaba jechuudha. Erga sirraa'ee barraa'ee booda maal goona laayinii isaa gidduu sirreessuu qabna jechuudha. Paragraafiin jalqaba maal ta'a justify ta'uu qaba jechuudha. As gara bitaattis ta'uu hin qabu, as gara giddu galeessas ta'uu hin qabu, akkasumas gara haay justify ta'uu hin qaban. Noormaalii haala barreeffama noormaalii print ta'eeti haalatti dubbifamuu danda'u tokkoon haalli barreeffamni garaagaraa kitaabni garaagaraa riisarchiin garaagaraa itti qophaa'uudhaan sirraa'uu qaba jechuudha. Kana jechuun marjiniiwwan of danda'eedhaan jechuudha. Justify ta'ee haala inni dubbifamuu danda'u tokkoon ol kaa'u qaba. Ergas immoo laayiniin gidduu laayinootni gidduu paragraafii jiru maal fakkaatu qaba, ispeesiin isaanii maal fakkaatu qaba kan jedhu lammii yeroo hedduu kan ta'uu qabu qabxii tokko tuqaa shan tokko qabaadha. Laayinii kana immoo sirreessuu fi tekstiin keenya walumaa galatti maal ta'uu qaba? Double click yookaan immoo select control plus e goone select erga goone booda laayiniin keenya maal ta'uu qaba? Laayiniin paragraafii gidduu jiru 1.5 irratti goone select gochuu qabna jechuudha. Haala kanaan duraatiin control plus yookaan immoo inter akkasitti fayyadamuun kun dogoggora guddaa ta'a jechuudha. Kanaafuu laayinii keenya bifa akkasiitiin bareedee ni barraa'a jechuudha.